Jirra jirtu kabajamtoota maatii kaasuu shoo nageenya waaqayyo isiniif haa ta'u akkam jirtanii akkamiyyuu nageessan nuti nagaa keenya galata waaqayyo isin nagaa jirtanii. Jirra jirtu akkamii kabajamtoota fi jaalatamtoota maatiiwwan kaasuu shoo akkam jirtan ayyaadha baga jiraattan baga guyyaa kanan illee sin ga'e baga guyyaa oolmaa guyyaa Mikaa'elaatiin illee sin ga'e akkam jirtan kabajaa fi jaalalli waaqayyoo hunda keenyaaf haa ta'u isiniin jechaa akkam jirtu. Jirra isinillee baga jiraattanii nutis jirra yaaddoo keessanii fi gammachuu guyyaa har'aati irraa kan hafe jirra isiniin jennaa akkasii akkam jirtan koottaa buna dhugaa jirrasi haadha mana kootii wajjin kunoo mana amantaa deemnee galleet kunoo buna dhugaa jirra buna dhugnu koottaa bunnis dafee jira haati mana kootii buna nu daffisanii kunoo buna dhuguutti jirra kanaaf Egaa akkuma beekamu hordoftoota amantaa kiristaanaa baga guyyaa hangafa ergamaa qulqulluu Mikaa'el baga geessan isiniin jechuu jaalannaa. Amiin baga walumaan geenye. Egaa guyyaa irraa laalchisee egaa viidiyoo isinii qabannee dhufne maal yoo ta'ani egaa akkuma beekamu ayyaana waggaati akka warra amantaa kiristaanaatitti. Kanaaf aniif kaasuun immoo mudannoo waa'ee ayyaana waggaa kana Idaal Mikaa'elii jenneeti kan beennu. Waa'ee ayyaana Idaal Mikaa'elii irratti mudannoo qabnu jechuudha. Isiniif ibsuudha. Anis mudannoo addaa qaba. Gizee daa'ummaa kootitti akkasuma kaasuunis mudannoo addaa qaba. Kanaaf immoo egaa buna wajjin daffisaa Oromoon buna dhugaa jiranii miire buna wajjin ullaa koottaa isinis buna isiniin jira waan hundumtuu guutuudha. Wanni dhugamus wanni nyaatamus hin jira. Kanaafiyyuu hundumti keessanii koottaa egaa maaddii wajjin qamasnaa bunas immoo wajjin unnasiniin jechuu jaalannaa. Egaa kanatti taasisuudhaan mudannoo egaa gizee daa'ummaa keenya jechuudha. Amma guddannee waan hundaa bira darbinee jirra. Egaa gizee akka Oromootitti Idaal Mikaa'elii irratti injira miti ayyaana addaa keessattuu naannoo baadiyyaa irratti jechuudha. Idaal Mikaa'elii irratti waan baay'ee godhama jechuudha. Sinoo gootan hin beeku garuu gama keenya nuti jechuudha. Maatiin keenya nuuf godhanii waan hedduu nuuf godhanii jechuudha. Egaa kana mudannoo keenya siniif ibsuu fi akkasumas kaakoota kaabuna wajjin haawunnu siniin jira. Bunnis kinoo akkuma beekamu qophaa'ee jira. Daabboonis ni jira. Egaa kaasuu daabboo qabata. Eshi itti aansuudhaan akkuma haati mana kootii siniin jette baga siniin ga'e jaalatamtoota fi kabajamtoota maatiiwwan keenya hordoftoota amantaa kiristaanaa hunda keessanii baga siniin ga'e guyyaa qulqulluu guyyaa Mikaa'elaatiin baga siniin ga'e jecha guyyuma kaleessaa yeroo dubbannu mudannoo fi namni mudannoo baay'ee keessa dabra mudannoo fi muuxannoo jiru keessa dabarree haadha mana kootii wajjin waan tokko akka taphaatitti goonee isinii qopheessine jennee yaadne haa ta'u immoo kaa guyyaa Mikaa'elaa nu gargaaree guyyaa ammaa kanatti kunoo isa isinii qopheessuudhaaf gara keessanitti fuula gara keessanitti deebisnee qophoofnee jirra. Kanaaf mudannoo qabdinatti fakkaate haati mana kiyyaatti anis nan qaba. Kanaaf mee dursa kabajaan haadha manaatiif kennama natti fakkaata. Mee dursa garmashiitti isin deebisee egaa garmashiitiitti isin deebisee yaada keenya dabarsina. Dhifama jidduudhaanii namatu dubbise. Kanaaf waan jechuu qabnus walumaan jenna. Waan dubbachuu qabnus walumaan dubbanna. Kanaaf namni lafa kana irratti jiraatee namni mudannoo dhabe hin jiru. Mudannoon baay'eetu jira jechuudha. Mudannoon baay'eetu jira. Mudannoo keenya san immoo iyyuu siniif dhiyeessina. Booda siniif dhiyeessina. Namatu alaa bisaa jira siniin gareen jira dhiifama. Yaa wallaadha. Kanaaf achumaan mee kottu. Shi deebitee jirti. Ergaa keessatti murattee deebitee fakkaata. Ergaa hin deemne. Egaa maalirra geesse? Waa'ee mudannoo fi sanirra jira. Egaa maali yoo ta'ani baay'ee keessanii beektanii akkuma dura dubbadde
keessattuu naannoo baadiyyaa irratti Idaara Mikaa'el irratti maatiin keenya waan hedduu nu qopheessanii Idaara Mikaa'el haala gaariin kabajna jechuudha. Akka naannoo keenyatti naannoon isaatii fi keenyatti qoodaan fagaataa waan ta'eef nuti gizee sanitti jechuudha daa'imummaa isaanii dhugaa dubbachuudha. Baay'ee tokko das nu jedhe gini osoo amma wanta sanitti daa'imummaatti gad deebi'anii hin deebinaa ture gini hin ta'u malee kanaaf gizee san akka naannoo keessanitti mee maaltu jira? Idaara Mikaa'el irratti maal hojjeta? Idaara Mikaa'el baay'ee kabajna. Ani yeroo daa'imummaa kiyya keessatti ta'ee mudannoon qaba. Mudannoon ani qabullee waan ajaa'ibaati. Ani akka kootu na guddisee akka waan jechuun haadha abbaa kootiitu na guddisee. Yeroo sanitti maatiin akka kootii baay'eedha beektaa dubartootatu jira. Dhiirris hin jiru. Nyaachasuma kan ta'amu. Hin jiru. Barumsa kutaa sadeen baradha. Barumsa kutaa sadeen baradhu daarii sa'aatii boodan baradha jechuudha. Ganama akka wanti baay'ee kabajji beektaa ayyaana kana ayyaana waggaa kanas kan jihaatis oolanis hin qalama. Hin kabajji. Seeraan kabajji. Amma Idaara Mikaa'eliin bittilee sa'aatii sadii naannoo sa'a sadii ga'ee daabboo kana tolchitee jaartiin qopheessitee mooraa horii keessatti seenne. Mooraa keessatti seenamu bar mooraa horii keessatti seennamu. Mooraa horii keessatti seenne Oromoon aadaa qaba, aadaa ittiin bulmaataa qaba. Mooraa horii keessatti seenne aannaniin qophaa'ee aannanis qopheessitee bixxillee kanas dardartee qopheessitee safeedira gootee mooraa horii keessatti nu fidde. Ani immoo baay'ee naare beektaa yeroo san xinnaadha. Dura barannee jirra waan ta'eef har'a dhiisuu hedduu immoo maaliif sa'aatiin timirsiitillee ga'ee maaliif bixxilleen kun qophaa'aa hojii kan jedhu baay'ee naare. Nyaachuun muddamtee. Ani nyaachuun nyaadhee mana barumsaa deemu kan beektaa. Ganama isinii qophaa'a. Duraan sa'a lama fa'aa sa'aatii tokkoof naamina fa'aatu qopheessiti. Har'a dhiisuu hedduu yaada jaartiin maal yaade sila. Ati garaa keetti yaadda. Garaa koo keetti yaade sila aannan tun jedhamu. Jaartiitu bixxilee kana tolchine immoo maaliif kan jedhu keessa kootiitti baay'ee naadee beektee. Ayi gara. Bixxiluma kana maafan nyaadhee mana barumsaan deemnidha waan biraa miti dura baradhe waan ta'eef. Yaa'u amma nu yaamte nuti obboleewwan yaa'u obboleewwan garaa tokko kan ollumaa faasariidhanis garaa tokko taane ijoolleen hin jirti kan biraatis mucaan kan na wajjin guddatee jira mana tokkotti kan guddanne jira. Isaan sunis waan qophaa'anii nyaachuudhaaf qophaa'aniif nu yaamte amma daabboon kun yoo qophaa'ee daabboo kana bixxilee lama lama tun gaa maazariinis hin fiddi bixxilee lama lama nu gaa mana tokko tokko bixxilee tokko tokko fudhannaa jechuudha. Guyyaa lama nyaatta jechuudha. Adeemla guyyuma tokko finna bixxilee jechuudha. Amma bixxileen akka ammaa kana sassataanii miti yaa'u ijee sana akka ammaa kana madaabaraan nama nyaatee finne dikeedhaan facaafnaani. Madaabaraan. Amma madaabaraa nyaata namni yoo afuufama guddinni namaatis yoo ol bada. Amma bixxilee kana tokko fudhadhee tanan tokko nyaadhee boorsaa keessa godhadhee tanan mana barumsaa deemee tanan yaade beektaa boorsaa keessaadhaan baanna beektee waraqata keessaa kun madaabaraan keessaa beektii faca'u kanaan baannee deemna. Akkana tolitti dachaasee tanan boorsaa keessa godhe. Boorsaa keessa godhee tanan nan agarre jaartiin isheen horiitti baatee horii eeguuf baatee uffata keessa jijjiiradhee caammaa koongoo wayitan qaba. Caammaa koongoo kananii qalamtiin hin jiraami dhagaan baatirii baalchiin dhagaa baatii. Amma isa sanan qalamii akka qalamii sittan caammatti diba. Caammaa fuula bareechuuf. Caammaa koongoo jechuudha. Amma isa san dibee yoo nani boorsaa achi godhadhee achi aseebu sareen boorsaa daftara wajjin daabboo itti boorsaa fudhattee fiidee sareen daftara kanatti gaggargachitee daabboo keessa buuftee daabboo sanii fudhattee guyyaa guutuu kilaasii keessa oolee jechuudha. Kan ganama jaartiin nagoota irratti guyyaa guutuu waa'ee daabboo sanii iddoo barumsa waan barsiisan jedhu qayyabatinan deebi'ee manatti galee yaa'u sababa daabboo saniitiif jechuudha ganamarraa ka'ee daabboo sun. Daftara yoo akkamitti argattee? Daftara sareen akkanatti gara tokkoon gara duubatiin akkasitti ol fuutee deemtee daftara keessaa gadi buuftee daabboo fudhattee ani duuba fiigee booda daabboo sareen lakkaftee immoo fudhadhee waan nyaanne nan dhiise guyyaa guutuu naasaa oolee waa'ee daabboo sanii kilaasii keessa taa'ee waa'ee barumsa guyyaanne. Naa mudannoo kiyya kana kan biraatis yaa'u jira ammaaf mee gara mana kiyyaatti as hin deebisa mee ati mudannoo natti qabdu maali? Mudannoo kee nama Nah, kasih, dia je nanti. Ani muda.
Sareen na jala bu'attee kana hin qabu jechuudha. Farsa si gahu. Mudannoon sareen na jala bu'attee kanallee hin qabani. Yeroo sani kaa yeroo kana mana barumsaa ture mana barumsaa ganama sa'aatiin dura baranna jechuudha. Achi yoo mana barumsaa deemnu ganama jechuudha. Akka sa'aatiin ga'ee bakka deebinee manatti galuutti ni muddamna. Amma achumaan muddamna. Bixxillee nyaachuuf gallee bixxillee kana amma nu tolchanii egaa aadaan Oromoo baay'ee guddaadha. Dhugaa dubbachuuf amma hafaa jira garuu aadaan sun baay'ee hin jira natti fakkaata. Naannoo baadiyyaa irratti yoo jiraate malee. Manatti olii geeffama. Kiristaanaa minaamin. Manatti olii geessanii. Amma kana hoo geessa akka ta'u. Ammaa sin godhu dhugi. Ana si waasisii ta'a. Algaa biraanin si kaara qofa. Kota yaa unnu. Ifama, adunnu. Yoomi danda'a. Cheessin jennee. Inda gunguree kaa. Machaa'uun kan maqaa. Yaa unnu kota garuu farsoos miti maal jedhama? Kenetoo jedhama. Kenetoodha. Hin beektan baay'ee keessan jechuudha. Minaan qulqulluudha yaa madaabaraatti itti ta'e malee. Innaa akkasi mee jedhi kaa. Innaa kanaaf egaa achi yoo gallee mana barumsaatti gallee bakka uffata dabnee jijjiirrannee mana ijaarra nuti. Mana ijaarraa akka keessaniiti miti maatii keessa qayeetti miti jechuudha. Urufatti gabbaanee iddoo wariitti sinutti mana ijaarree mana san keessa mana sun muka ijaarruuf boqqolloon hin jiraati yoo boqqolloo muka boqqolloo jechuudha. Kan irraa ba'uun ijaarraa achi keessatti biddee daabboo dugdatti baannaa aannan isinuu kennamaa aannan ka elemtuudha warri Oromoo hin beektanii. Sirriidha akka ammaa jookiidhaaf yookaan baaldiidhaan hin kennu nyaata. Isatti baannee hiriyoota keenya wajjin hin deemna. Deemnee naannoo san geenye amma waan hundumaa goonee mana ijaarrannee isaanis hiriyoonni keenya kophaatti ijaarratanii nutis immoo kophaatti ijaarranne jechuudha mana. Jechuun gisuma saniif walitti qaqqabne achi keessa go'annee ta'a deemnee daabboon isaaniinis hin jira. Amada sareen immoo jechuudha naannoo keenya kan ollaa keenyatti nufte nuti immoo nagarre egaa ishiin achi nuftee akkuma kee kana. Bokkoo kana daabboo fudhattee jiru. Aannan gannattee daabboo fudhattee. Galtee gara mana. Ittillee fudhattee ni jalaa badde. Daabboon kun immoo wal fakkaata jechuudha. Wal fakkaata. Wal fakkaata. Eshi. Daabboon kana immoo bakka hin beektaa warri aarra jiran jechuudha hin beekanii ijoolleen Oromoo keessattuu hin beektan naannoo baadiyyaa irratti fi barbaree walitti godhanii irra dibanii akkasitti ishiitti urgaa'e ka'a. Ishiitti urgaa'e. Kanatti boorsaa daftara wajjin harkaa fudhattee deemtee miidhaan kilaasii nan oolee malee barumsa hin baranne waa'ee daabboo yaadaa olee siin jedhu. Akkasitti nutis mudannoo kana uffattee baay'ee tokko boonye jechuudha. Bakka daabboo tokko bichaa uffatte garuu ishee boonyee aannan sun jala gannamme garuu bakka osoo nuugin osoo nyaatin akkasitti bu'aa oollee bakka galgalatti bakka iyyuu hin galle nutu maatiin nu soqee bakka maaliif urufa teessan agasaa kanaatti jedhanii isaan nu soqanii akkasitti gallee jechuudha. Akkasitti. Nama ajaa'iba mudannoo keessanii. Iddoo jennu yeroo sanii bootaa horii eddanitti mana ijaarrattu moo akkami? Haalli keessan kun. Bootaa horii osoo hin ta'in bakka gaduma baanetti ijaarratu. Gibbiyaan alatti jechuudha. Garagara jechuudha. Naannoo tokko ta'etu haalli aadeffannaa aadaan naannoodha. Garagara. Oromoon aadaa qaba. Sirna aadaatiin bula. Yaa'u keenya immoo akka aadaa keenyatti mooraa horii keessatti bahu dhadhaan aannan qophaa'e lemtuudhaani qabeenis hin qophaa'a. Bixxilleen akka ammaa kana tirii yookaan maal akka waan addaa kanaanii miti safeedii irra godhama yookaan immoo qunnaa irra godhama hin dhufaa achirraa fudhannee nyaanna. Yaa'u dhoorkaan qabu jechuudha aannanis akka barbaadetti qabee elemtuudhaan qabdee dhudhaa. Kana kaa mudannoon keenya jirana. Egaa mudannoo keenya kana fakkaataa keessanuu mudannoon kana akkuma keenya kaasee mudate hin jiramoo hin jiruudha. Egaa akka jiraatu garuu namni mudannoo hin qabne hin jiru. Egaa har'aa fi qophiin keenya kana fakkaata. Egaa sumarratti goolabnaa waan jettu jira. Qophiin keenya kanarraa qopheeffanne isuma kana fakkaata. Jaalatamtoota fi kabajamtoota uummata Oromoo sin jaalannaa sin galatoomfannaa. Yaa'u namni dhalatee lafa kanarra jiraatee sadarkaa dhaloota isaatirraa jammaree hamma urmii har'a jiru kanaatitti namni mudannoo hin qabne hin jiru. Namni kamuu nama ta'ee jechuudha. Namni mudannoo hin qabne hin jiru. Namni hundi namaatu mudannoo qaba. Maaliif
of keessatti guyyaa qaba wanti hunduu guyyaan mudannoon isaa sun ittiin bahu nusi har'a guyyaatu nuuf kennee guyyaadhaaf uummata Oromoo afootti baanee kana dubbachaa jirra. Kanaaf sin jaalannaa isinis immoo namoonni mudannoo qabdan fuuldura uummata Oromootti baatanii mudannoo fi muuxannoo keessan akkanatti ibsachuu hin dandeettan sin jenna. Egaa warri qabdan immoo gara koomentiitiinis nu barreessaayi. Isin hin jenna akkasuma immoo egaa chaanaalii keenya kaasuu ishee kan jedhu warroonni maatii nuun taane maatii nuun ta'a. Warroonni immoo share subscribe nuuf hin goone illee nuuf godhaayi. Egaa nu jajjabeessaa isiniin jechuu jaalanna. Egaa qophiin keenya guyyaa irraa asuma irratti goolabama. Egaa video biraati walitti deebinutti horaa bulaa deebanaa isin jaalannaa. Nagaa.